Viidiyoo kana ilaalee dhugaan isiniin jedha nan boo'e. Baay'een boo'e. Baay'ees gadde. Maabboochee walee naan jechuun keessan hin oolu. Obboleettiin keenya kun waa baay'ee hojjetti. Garuu harka lama akka kiyyaa kanatti hin qabdu. Harka takka qofa qabdi. Isheedhaan maal akka ishiin hojjettu gaafa ilaalu ofii kiyyaaf dadhabduu akka hin ta'e of arge. Dhugaan isiniin jedha baay'een keenya qaama yoo miidhamne kan gaddinu jiraachuu dandeenya. Garuu qaama miidhamte osoo hin taane sammuu gaafa miidhamte gadduu qabda. Egaa shamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa kooti. Egaa viidiyoo na cinaatti argitan kana akkuma argitanii kanaadha jechuudha. Mee dhugaan isiniin jedha meeqa keenyatu osoo fayyaa qabnu osoo hojjetachuu dandeenyu osoo kaachuu dandeenyu osoo akka barbaannetti utaaluu dandeenyu waan namaa hawwina. Nama tokko nama hojjetatee jiraatu tokko balleessuuf hawwina. Osoo humna qabnu osoo fayyaa qabnu kan na gargaaraa jennee miidiyaa kanarra deemnu meeqatu jira. Dhugaan namoota hedduun arge osuma fayyaa qabanu osuma hojjetatanii injifachuu danda'anu na gargaaraa baqqaa jedhanii dhugaa namoonni tokko tokko sobanii qaama miidhamaa fakkaatanii kan na gargaaraa jedhanii keessattuu dargaggoota yeroo ammaa dhiirota yeroo ammaatiin viidiyoon kun dhiirota isa biyya keessa taa'ee maallaqa shamarran biyya arabaa kajiru dhiirota isa haadha manaa kooti jedhee daa'ima namaa fuudhee girdinnaa biyya arabaatti ergu. Dhugaa dhiirri bara kana shamara takka kan fuudhu haadha manaa godhatee jiraachifachuuf osoo hin taane garadii godhachuuf biyya arabaa ergachuuf maatirraa fuudha. Bilxinnatii akkasiitu uumame Itoophiyaa keessatti. Baay'een keenya of argaa hin jirru malee dhiironni fuudhanii kaanii girdinnaadha biyya arabaa erganii ashkara godhatanii kan isheen gubattee fiddusaniin immoo bashannananii isheen immoo maa balleessita jettee gaafa loltuun immoo sin barbaadu maaliif of jecha si maleedha shamar kan biraatu guutte gaafa kam akkas gaafa birriin keenya anaatii gubbaarra isaan bahe jechuudha. Gaafa ofuma keenya itti ergineet anaatirra nu ba'anii jechoota hin taane nu jira. Ijoollee baay'eetu jira. Ijoolleen akkasitti madooftanii sin madeechaniitu jiranii jechuudha. Wanni kana isiniin jedhee fi ilmi namaa qaama miidhameef, qaama dhabeef, harka dhabeef, luka dhabeef yookaan ija dhabeef waan tokko gochuu hin danda'u hin jedhina. Iyyummaan iyyummaa caalu, miidhamni miidhama caalu. Tokkoffaan sammuu yaadu dhabuudha. Sammuu hojii kalaqee hojjetu dhabuudha. Sammuu haaromuu dhabuudha. Qaamni miidhamaa kan jedhamu qaama kana gaafa miidhame dhugumatti ani kufaadha kan jettu gaafa sammuu kee miidhamte qofa gaafa san murteessi. Gaafa san dhuguma miidhamaadha. Maraattu taataa waan gootuun beektu kuni gaariidha kuni badaadha jettee adda baafachuu hin dandeessu. Saniin boodatti mi obboleettii keenya kana ilaala. Obboleettiin keenya kun waa baay'ee hojjetti. Harka tokkicha kanaan hin hodhitii, hin dhooftii. Dhugaa yemirraachaan viidiyoo ishii ilaaleen quufu baay'isawwee. Wanti ishiin hin hojjenne hin jiru harka tokkicha qofaadha. Ni xaraddii, ni walawwaltii. Akkuma argitan daantilii dhooftii, uffata miiccitii. Harka takka qofaadha. Maarree osoo hanga harka miidhamte obboleettiin keenya kun sammuu miidhamte kana gochuu hin dandeechu. Namni sammuu miidhame kana gochuu hin danda'u. Miidhamni miidhama caalu sammuudha. Hiyyummaan hiyyummaa caalu qabeenya dhabuu yookaan maallaqa dhabuu osoo hin taane sammuu yaadu dhabuudha. Sammuu osoo namarra jiru ittiin yaadanii hojjechuu dhiisuu santu hiyyummaadha jechuudha. Kuni sinii gala. Egaa hordoftoota kiyyaa ani kan siniin jedhu jechuudha. Baay'een namaa baay'een keenya jechuudha. Osuma hojii beennu, osuma hojjechuu dandeenyu, osuma waa gochuu dandeenyu kan namaa hawwina. Kan namaa hawwina osoo fayyaa qabnu. Meeqatu jiraam osoo fayyaa qabu asiin ba'ee achiin ba'ee akkasitti bar waan akkasiisan dadhabee mee namoota meeqatu osoo hojjechuu danda'u osoo fayyaa guutuu qabu
osoo miila qabu sobee attaallalee shamarran irraa maallaqa nyaachaa jira. Sobee attaallalee maallaqa shamarranii guuree baajaajii bitachaa jira. Sobee attaallalee maallaqa shamarran biyya Arabaatiin mana ijaarrachaa jira. Yeroo ammaa beektuu kana yaaddanii jirtuu garuu yoon kana isiniin jedhu maallaqa argachuu yeroodhaaf ta'uu danda'a. Qabeenya argachuunis yeroodhaaf ta'uu danda'a. Garuu kan hin darbine gaafa kasaartes hojjettee bakkeetti deeffachuu kan dandeechu yoo kuftes ka'uu kan dandeechu sammuu yaadu qabaadhu. Maallaqa argachuu keetti hin gammadin. Fayyaa guutuu argachuu keetti, fayyaa guutuu qabaachuu keetti garuu gammadi. Har'a barra hojjedheen maallaqa waggaa 3, maallaqa waggaa 2, maallaqa waggaa 4 na nyaate jettee hin booyin. Inni sirraa nyaate sun bo'uu qaba. Sababiin isaa borus sobeetuma waan namaa nyaata malee danda'ee hojjetee of jijjiiruu hin danda'u. Namoonni akkasii sun jechuudha. Namoonni sobduun, namoonni fakkeessituun osuma fakkeessan gaafa kaan ibidda ofiititti deema. Nama jechuun nama lubbuu ofii baraare jechuudha. Lubbuu ofii osin jedhu isa fayyaadhaan osoo hin du'iin addunyaarra jiraattu osoo hin taane isa gaafa duute ibidda seentu isa sodaadhu. Lubbuun kee gaafa jirtu osoo hin taane gaafa duutedha. Gaafa duutee lubbuu kee waan badaa addunyaa kanarratti hojjettee gaafa asirraa deemtu lubbuun kee sun si'oolitti gaafa galtee gubatte gaafa sanidha. Kanaafuu wantoota akkanaa kanarraa fagaachuuf yeroo hundumaa wanta dhara ta'e, wanta kan kee hin taane tokko, wanta sobaan jireenya kee keessa dhufu tokko eeggadhu. Wanta cubbuu ta'e tokko eeggadhu. Hojjechuu dandeenyan baay'ee hojjedhu. Haala balazzaa osoo fayyaa guutuu qabdu, osoo harka qabdu, osoo luka qabdu, osoo ija qabdu, osoo xaarrachuu dandeechuu hin kadhatin. Shamarran biyya Arabaas hin suphin dhiirris ta'anan jechuudha. Mi'a obboleettii kana fakkeenya godhadhaa. Osoo miidiyaa kanarratti harka hin qabu hojjetachuu hin danda'u na gargaara jettee boochee bar namoota hedduutu gargaaruu danda'a bar. Gargaarsa namaa waan hin barbaanneef ofii ishiitii hojjettee of gargaartee harka tokkichaan. Maarree Waaqayyo bar hojjedhu jiraadhu sin jedhe malee sobiitii dharaan jireenya kee keessatti waanuma hin taane guurii hin jenne jechuudha. Meeqatu jira? Osoo fayyaa guutuu harka guutuu baatee jiru wanti inni hojjetu hundi baay'ee fokkisaa kan ta'e jira. Kanaaf hordoftoota kiyyaa waan akkanaarraa fagaannee akka jiraannu Waaqayyoon nu haa gargaaru. Fakkeenyota akkanaa fudhachuun immoo baay'ee namatti tola. Turtiin wajjin qootaniif ulfaadhaa galatooma. Viidiyoon kun yoo isinitti tole laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenya dabalamaa isiniin jenna. Turtiin wajjin qootaniif ulfaadhaa galatooma. Turtii gaarii.